Shalom nagaa caalu nagaa waaqayyo isa jiraataa qixa gola mana safara haala keessa jirtan dhuma keessatti siniif haa baay'atu jaallatamuudha fi kabajamoo obboloottan koo hafuuraa hawwituu jalatti kan argamtan hunduma keessaniif nagaa waaqayyo abbaa biraate qixa gola jirtanitti siniif haa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii waaqayyoof galanni guddaa ulfinni guddaanaa ta'u ani gooftaadhaan eegamee gargaaramee nagaa guddaa irraa hafaa kan ta'in qaba. Gaasinis baga eegamtanii baga gargaaramtanii baga ayyaanni baraarri eegumsi jaalalli waaqayyoo siniif baay'ate siniin jechuutiin jaalladha. Egaa hamma yoonatti na dhaggeeffachaa na hordofaa kan turtanii waaqayyo waraaf jireenya keessa na eebbisuu darbaa deemaa hin qabamina ayyaanni waaqayyo siniif haa baay'atu siniin jechuutiin jaalladha. Egaa warri gara YouTube chaanaalii koo haaraa dhuftan nooraa baga nagaadhaan dhuftan gara YouTube koo baay'ee sin jaalladha siniin kabaja ayyaanni waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu siniin jechuutiin jaalladha. Egaa subscribe gochuudhaan like comment gochuudhaan share gootanii hiriyoota keessan biraan gahuudhaan na hordofaa siniin jechuutiin jaalladha. Sagalee waaqayyo walaloo faarfannaa waan nu barbaachisu tokko walii wajjin ni ilaalla jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Egaa guyyaa har'aa immoo walaloo tokko qabadheen dhufee waaqayyoof galanni haa ta'u. Humna dadhabaati wangeelli jedha. Humna dadhabaati wangeelli jedha. Walii wajjin hin dhageenya waaqayyoof galanni haa ta'u. Humna dadhabaati wangeelli ibsaadha karaa jireenyaati. Barsiisaa haqaadha hundee fayyinaati. Barsiisaa haqaadha hundee fayyinaati. Dadhabaan isaan humna argatee jabaatee dhaabbata. Mudhukaan isaan jabaatee cimee dhaabbata. Cabaan isaan wallaanama wangeelatu qaba humna wangeelatu qaba humna. In geessa gara jireenyatti in barsiisa in qajeelcha in leenjisa qulqullummaatti wallaalota iyyuu hubachiisee in godha ogeessota wallaalota iyyuu hubachiisee in godha ogeessota. Uffata miidhaginaati namarraa ifa uffatanii simboo qaba namatti godha ulfina. Soorata fooniif lubbuuti nyaatanii kan ittiin oolan du'a. Miicee qulleessa cubbuutti in baasa birmadummaa. Jiraatadha humna hojjetu of keessaa qaba. Billaadha in muraa gar lamaan qara qaba. Hin dhokatu homtinuu isa jala adda baasee beeka. Hin dhokatu homtinuu isa jala adda baasee beeka. Aannan in qabbaneessa gubataa garaa namaa soogidda in fayyisa madaa keessa namaa. Aannan in qabbaneessa madaa garaa namaa. Aannan in qabbaneessa gubataa garaa namaa soogidda in fayyisa madaa keessa namaa. Galaa galaana gamaatii fudhatanii ba'anii galma kan ittiin gahanii turee bulees hin alaa'u jiraatadha bara baraanii. Galaa galaana gamaa fudhatanii ka'anii kan ittiin galma gahanii bulee turees hin alaa'u jiraatadha baraanii. Fudhuu ka'imee inni iyyuu siin gaha humna kee yaaddoftee hin taa'in qabattee. Fudhuu ka'imee inni iyyuu siin gaha inni iyyuu si gaha humna kee yaaddoftee hin taa'in qabattee. Si barsiisa karaa siif ibsa dukkana sirraa banee cufaa si ceesisa hiree galaana. Si barsiisa karaa siif ibsa dukkana sirraa banee cufaa si ceesisa hiree galaana. Sillee yaasisu takka ati isaaf jiraannan si jiraachisa innuu lolee si moosisa. Si jiraachisa innuu lolee si moosisa. Gaachana kan ittiin qolatanii alaabadha faajjii moo'ichaati. Caccabsee keenya diinummaa walitti araarseem namaaf uumaa. Mee maaliin qixxeeffamaa maalittis fakkeeffamaa. Hin jiru dhuguma kan akka wangeelaa. Hin jiru dhuguma kan akka wangeelaa. Hin qabu fakkaataa hin turre hin jiru hin jiraatus akkisaa. In mooffamu in moofa'u har'as borus haaraadha yoomiyyuu. Sanyiidha facaasan hin biqila ija godhatee sooraaf ta'a. Hundee waan hundaati waaqaf lafatu uumame isaanii. Hundee waan hundaati waaqaf lafatu uumame isaanii. Loltuu jabaadha inni in moo'amu bara dhufaa darbaas takkaa in moofa'u.
caccabaa sibiila borrajjiitti isa nama dabarsu kiyyoo jal'ina ijaarame diigee goota ija ibiddaati kan hin qabne sodaa mootii moototaa kan hin jijjiiramne dabarsee baroota in jiraata hafee. Mootii moototaadha kan hin jijjiiramne bara dabarsee baroota in jiraata hafee dabarsee baroota in jiraata hafee. Isa qabatee ba'ee hin jiru kan qaana'e isa alas adeemee hin jiru takkaa kan milkaa'e. Isa qabatee ba'ee hin jiru takkaa kan qaana'e isaan alas adeemee hin jiru takkaa kan milkaa'e. Ol fuudhimee wangeela kee yoo ittiin qaanofne haa mul'atu wangeelli addunyaatti ifee. Ol fuudhimee wangeela kee yoo ittiin qaanofne haa mul'atu wangeelli addunyaatti ifee. Maaf dhoksita ati hin dhokfamu wangeelli misiraachodha inni in lallabna biyya hundatti. Maaf dhoksita ati hin dhokfamu wangeelli misiraachodha inni in lallabna biyya hundatti. In lallabna biyya hundatti. Hin nyaatamu sanyiidha hin gatamu imaanadha. Ol qabii mul'isi egaa isa sitti kenname dirqama kees ba'i. Isa sitti kenname dirqama kees ba'i. Isa har'a gaarummaan hojjetteef hin dhabdu gatii. Siif lakkaawwama gubbaa waaqarraatti. Siif lakkaawwama gubbaa waaqarraatti. Hin nyaatin ati imaanicha isa sitti laatame adaraa. Hin hafu narratti anis gama koon nan labsa dhalootatti. Hin hafu narratti anis gama kootiin nan labsa dhalootatti. Nan hima hojii isaa fayyisuu isaa jireenya ta'uu isaa hin dhoksu dhugaadha anis dhugaa wangeelaa. Hin dhoksu dhugaadha anis dhugaa wangeelaa. Gatiitutti kaffalame akka salphaatti hin dhufne sirra gahee maaf dhokataree. Fuudhii ka'ii si danda'a inni gargaarsan barbaadu gahaadha qofaasaa. Gargaarsan barbaadu gahaadha qofaasaa. Ibsaa koo dukkana cimaa birmataa koo guyyaa muddamaa simboo koo bara hundumaa barsiisaa sirriiti wangeelli. Barsiisaa sirriiti wangeelli. Kan hin qabne qixxeef kan hin qabne haxxummaaf gowwoomsaa of keessaati. In barsiisa qajeelummaa in leenjisa qulqullummaatti. Buddeena jireenyati kan nyaatanii oolan du'a. Bishaan jireenyati dhuganii kan ba'an dhuganii kan hin dheebonne deebi'anii. Dhuganii kan hin dheebonne deebi'anii. Balbala jireenyati ittiin ol galama isumaan kaanis isuma karaanis isuma dhugaanis isumaan jireenyis isaan malee hin jiru gara abbaa dhaquunis. Isaan malee hin jiru gara abbaa dhaquunis. Faajjiidha alaabaa moo'ichaa billaadha gar lamaan qara qaba. Muruuf humna qaba. Hin jiru kan dhokatu tokkollee isa jala. Adda baasee beeka lubbuuf hafuura homtuun dhokatu isa jala. Saaqamuu isaatu ifa laata barsiisee hubachiisee wallaalota ogeessota godhaa. Dadhaboota jabeessee cubbamoota qulleessee teessisa tarree qulqullootaa. Inni humna dadhabootadha. Inni humna dadhabootadha. Lolee moosisaa araarsee tokko godhaa diinummaa balleessee ormoota firoomsaa. In laata nagaa qalbii hiramaa sassaaba. Soogiddaam madaa qoorsa. Aannaniim laphee namaa qabbaneessa. Ibsaadhaam karaa namatti agarsiisa. Ibsaadhaam karaa namatti agarsiisa. Abaarsa balleessee waaqabsamii araarsee keenyaa diinummaa diigee Giriikiif Yihuudii tokko godhe. Misiraachoo labsee abdii nutti odeesse. Misiraachoo labsee abdii nutti odeesse. Jabeessee dhaaba mogolee laafaa utubee kaasa abdii bututaa. Wallaanee fayyisa madaa keessaa fayyisuufis humna qaba. Fayyisuufis humna qaba. Boolla keessaa baasee lubbuutti godha lafee goggogaa dachaa keessaa fuudhee. Hafuuratti godhee taasisa nama.
simboo koo miidhagina koo ulfina koo mi'a gatii jabeessa wangeela koo hundee fayyina koo ibsituu jireenya koo ifa mul'atu dhaanarraa mo'adhu eenyummaa koo dhuunfaa koo bara baraa badhaasa koo kennaaf qabeenya koo qabaa icciitii koo qaraa sammuu koo qaroo ija koo si'im naaf ulfinni koo badhaasa koo kennaaf qabeenya koo qabaa icciitii koo qaraa sammuu koo qaroo ija koo si'im naaf ulfinni koo wangeela koo hatiin qabdu qixxe hin jiru gitni kee hin moofa'u dubbiin kee bulee ka'ee haaradha jechi kee hin jijjiiramu nan dhabeem kan akka kee hin jijjiiramtu nan dhabeem kan akka kee geggeessaa sirrii barsiisaa haqaa kan inni ilaalle haala nama sirraa barate mo'atee jiraata bara namni sirraa barate mo'atee jiraata bara karaan sirrii si'i dubbiin inni dhugaa hammas gaaritti leenjifta barsiistee gaarummaa barri hin darbuum sirraa mo'attee jiraatta hundumaa dhoksaa jireenyaa nama barsiista warra siif of kennan karaa hundumaa milkeessita kan akka kee eessa jira wangeelli jireenya haleluuyaa galanni waaqayyoof haa ta'u kana fakkaata walaloon koo ayyaanni waaqayyo isiniif haa baay'atu eebbifamaadha kan akka wangeela keenyaa hin jiru inni kun dubbii jireenyaati inni kun dubbii dhugaati saaqamuu isaatu ifa laata saaqamuu isaatu dubbii namaaf ibsa saaqamuu isaatu dubbii namaaf ibsa saaqamuu isaatu furmaata laata kun sagalee jireenyaati kun sagalee misiraachuuti kun sagalee du'a oolchuudha kun sagalee lubbuu namatti deebisuudha kun wangeela keenya jireenyaati waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u isa dukkanicha keessaa nuuf ho'ate akka isa labsinu nu taasise ittiin qaana'ii wangeela kee labsi ol fuudhii mul'isi hojii mo'icha keetii malee ayyaana waaqayyo isiniif haa baay'atu sinan jaalladha shaaloom.